Tan inni jaalatus faateen 99 taate, takkallee waliin beeytu, hundinuu na galaffaate. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadaate turtanii, namuu haalaala teeysanii, baga wal argatan jenne. Araarsoo fi gaaddiseenii, maashaa Allah isiniin jenne, isiniif tole carraanii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadaate turtanii, namuu haalaala teeysanii, baga wal argatan jenne. Araarsoo fi gaaddiseenii, maashaa Allah isiniin jenne, isiniif tole carraanii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii. Bismillaahi, maqaa Rabbii furtuutoo awwala dubbii, nagayaaf rahmanni Rabbii haa bu'uu nabii qorratti, nagayaaf rahmanni Rabbii haa bu'uu nabii qorratti, kannuu fi wal fuusisuulleen taate miila isarratti. Gammachuudha guyyaan kuni, namuu gammanne isiniif, kan dhiiraa fi dubartiitis dhufne argamne asitti, gammachuu teessan qoddachuuf namuu argamne asitti. Mabruuk alfa mabruuk jenne. Araarsoo fi gaaddiseenii, dur halaala tatteeysanii, wal yaadaa turtan qalbiini, arra carraan keeysan tahe, kunoo walitti dhuftanii, isin waliin bareeddanii, maashaa Allah jenne isiniin, isin waliin bareeddanii, maashaa Allah jenne isiniin. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadate turtanii, namuu haalaala teeysanii, baga wal argatan jenne. Araarsoo fi gaaddiseenii, maashaa Allah isiniin jenne, isiniif tole carraanii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii. Hedduu jaalalaan qabame, qubaasaa taa'ee rakkate, jaalalti fala gooytaati ahjeetti dhukkubsate. Tan inni jaalatus faateen 99 taate, takkallee nu waliin beeytu, hundinuu na galaffaate. Yaa faate, ati maal taate tan bilbilaaf onnee bante? Inni waasi quban qabu, ati naaguma dhukkoyte. Inni qopheeffatee jira duraanuu tan isaaf taate, ati taa isaaf datte, ayyaa booddee shinaate. Kadhadhaa singilootaafis qabbantii hammatee jirti, haa milkaa'u namni hundi kobbummaa keessa beeti jaarratee bultii isaati. Kadhadhaa singilootaafis qabbantii hammatee jirti, haa milkaa'u namni hundi kobbummaa keessa beeti jaarratee bultii isaati. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadaate turtanii, namuu haalaala teeysanii, baga wal argatan jenne. Araarsoo fi gaaddiseenii, maashaa Allah isiniin jenne, isiniif tole carraanii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii, wajjin hooraanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii. Misirroon teenya gammadaa guyyaan har'aa kun keeysanii, Rabbii waaliif isin feenaan arra waalitti dhuftanii, Rabbii waaliin isin feenaan arra waalitti dhuftanii, gammadaame gammachuutan booda hin jirre gaddini, haraam eeggachuuf jettanii jaarratan bultii halaalii. Yaa Rabbii, rizqitti kanni. Hasaartuu ijoolleen tootuni jireenya ganda lachuuttis naaf taasisiif meeqanani, jireenya ganda lachuuttis naaf taasisiif meeqanani. Bultii isaanii naa godhiif takka Faaxumaaf Aliyyi, ilmaanii isaatti kanniifi akka Hassaniif Husseenii, jiruun isaanii waliin tolti, wajjin ooranuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii. Jiruun teessa waliin tolti, wajjin ooranuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadaate turtanii, namuu haalaala teessanii, baga wal argatan jenne araarsoo fi gaaddiseeni. Maashaa Allah sinin jenne, isiniif tole carraanii, wajjin ooranuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii, wajjin ooranuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii. Walgartee qalbiin namaati dhugaa yoo wal jaallatanii, hunda nama deemuu keessa jaallattee gaaddiseen qalbiin hedduutu isii argachuuf yaadaa ture dur qalbiini. Araarsoof qoode rabbiini kunoo firdiinta rahmaani, araarsoo jabeessi ati gaaddiseedha manneesitti gammachiiftuu jiruu teeti amaanaa kannineesitti. Araarsoo jabeessi ati gaaddiseedha manneesitti gammachiiftuu jiruu teeti amaanaa kannineesitti. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadaate turtanii, namuu haalaala teessanii, baga wal argatan jenne araarsoo fi gaaddiseeni. Maashaa Allah sinin jenne, isiniif tole jarraanii, wajjin ooranuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii, wajjin ooranuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii. Ati suuba gaaddisee ta'iif akka haadha abbaati, ati suuba gaaddisee ta'iif akka haadha abbaati, isin waliif uffataati jiruu tolfachuu keessatti, milkaawaa milkii gurguddoo tatakkaan arki wajjini, milkaawaa milkii gurguddoo tadhumaan qabne wajjini, milkaawaa milkii gurguddoo tan dhumaan qabne wajjini. Abbaa mana kee jabeessi gaaddiseedha manneesitti, waan inni jibbu fageessi tan jalaatutti mul'isi, dogongorri yoo argames suuta wal gorfadhaa isin, akkasiinis jiruun tolti. Maashaa Allah jenne nutis, akkasiin jiruunis tolti. Maashaa Allah jenne nutis. Mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan qindiiwwanii, dur wal yaadaate turtanii, namuu haalaala teessanii, baga wal argatan jenne araarsoo fi gaaddiseeni. Maashaa Allah sinin jenne, isiniif tole jarraanii, wajjin hooraanuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii, wajjin hooraanuuf dullooma dhandhamaa jiruu kananii. Markazni Umarul Faaruq diin barsiisuun kan beekamu, akka rabbiin keenya fedhuun kan namaa walitti fidu, diin islaamaa nu barsiisuun sunnaa nabii kan dagaagsu, diin islaamaa nu barsiisuun sunnaa nabii kan dagaagsu. Yaa ustaaz Bilaal Irreessaa, waa'ee kee maal jee ibsa? Akka dhaloonni islaamaa bo'uuf wallaalummaa keessa lafaatee halkanii guyyaa hojii teen nu gammachiisa, jabaadhu fuuldurri ifa. Baga wal argatan jenna misirroo ilmaan islaamaa, hojii teen nu gammachiisa, jabaadhu fuuldurri ifa. Baga wal argatan jenna misirroo ilmaan islaamaa. Mabruuk yaa misirroo. Obbolowwan diin teenya lamaan gindiiwwanii dur wal yaadate turtanii namuu haalaala teeysanii baga wal argatan jenne araarsoo fi gaaddiseenii maashaa Allah isiniin jenne isiniif tole carraanii wajjin horaanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii mabruuk yaa misirroowwan diin teenya lamaan gindiiwwanii dur wal yaadate turtanii namuu haalaala teeysanii baga wal argatan jenne araarsoo fi gaaddiseenii maashaa Allah isiniin jenne isiniif tole carraanii wajjin horaanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii wajjin horaanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii wajjin horaanuuf dulloomaa dhandhamaa jiruu kananii.